keessan eenyudha? Eessaa dhuftanii wanta Waaqayyo isiniif godhe saba kanaaf himaa. Eshi ani maqaan koo Baalii Guutuun jedhama. Godina Shawaa Lixaa aanaa Liibanjaawii irraan dhufe. Akkuma argitan kana waan inni ta'e baay'ee guddaa. Akka ammas dhaabatamee jedhamee haasa'amu miti. Qabatama ijaaf ijatti jechuudha. Kan inni miidhames asuma magaalaa Finfinneetti hojii wayitoon hojjedhu hojii piroojeektii wayiiti. Sibiilli irratti jijjigee miila kana na caccabsee kana keessas na caccabse baay'inaan jechuudha. Saba kanaan hospitaalan ture. Hospitaala yeroon turetti yaala namaati waan ta'eef homaa fayyuu hin dandeenye. Kanaan baay'ee miidhamaa waan ta'een obboleessi koo tokko gara Waaqayyootti akkan harka koo kennadhu amantii na taasise. Baay'ee otoon turiin amantii ta'ee ji'a sadiyyuun turre namni Waaqayyoo gara biyya keenyaa kana konfiraansii wayi ta'ee dhufanii kanaan konfiraansii sana irratti dhaqee konfiraansii sanatti hirmaadhe. Ani ennaan dhaqu jechuudha. Wiilcheriin kun baay'inaan hin deemu waan ta'eef wiilcherii kanallee as bukkee kunoo asiin qabanit achiin qabanit ani irran ta'a na baatu wiilcheriin deemu dinneen. Wiilcherii irran ta'a na baatanii achiin nagaan. Innaa achiin nagaanii raajiin dhufanii naa kadhatanii natti bu'anii maal asirra teessa ka'inaan jedhan. Battalumatti ennum sana nan ka'ee jechuudha. Ka'eetan harka keessa walitti buusaa dabalaate. Qabatamaadhuman battaluma baay'ee miidhamaadha. Ka'eetan ennuma sana deemu. Kanaa booddee kanaan hin deemtu ati. Kanaa booddee gati deemnaan jedhan. Qabatamaadhumaan ka'eetan dhaabbata tokkitti qabadhu amma gaafa siwanni jedhutti. Kanaan olitti kanatti hin deebiin jedhanii ennum sana gateetan ka'ee deemu. Galgala baatanii galanii ofii kooti deemee tan galee jechuudha. Waaqayyoon galateeffadhaa be haleluuyaa. Ishi bara meeqaa ture? Bara 2012 ji'a 12 guyyaa 12 ji'a hagayyaa jechuudha. Hagayya yookaan naasee jechuudha. Asuma magaalaa Finfinnee naannoo galaanitti kan hin akkas ta'e. As magaalaa kanatti jechuudha. Achitti yeroo miidhamutti Beejing hospitaaliin gale. Beejing hospitaaliin miilli keessan lammansaayyuu cabaa ture hin hojjetu jechuudha. Hin hojjetu tasumaan hojjetu asitti cabee. Socho'uu hin dandeessanii. Sirma socho'u as keessis na miidhame shiboon hojjetame as keessa. Kuni miilli inni kunis shiboon hojjetame. Kunis shiboon hojjetame. Amma yaala dhaqeen ji'a tokko fi wayin ciisee dafanii achi keessan ani jabaati. Hospitaala kamiin turtanii? Hospitaala Yordaanus. Okay, hospitaala Yordaanusiin ciisaa turtan. Hospitaala Yordaanusiin ciisee achi nan bahe dafeetanii nama bukkeen ture baheetan ji'a tokkoof achi bahin gara biyyaatti godaane baqa haalli jiru dhibaa taanaan. Kana malee gonkumaa socho'uu hin danda'u. Namatu ittiin na azoorsisa. Manni fincaanii asuma irratti. Kan fincaan bahu asuma irratti. As jalaa qabaa jechuudha. Ka'ee fincaan deemuu hin danda'u. Bobbaan asuma irratti hin bobbaa gonkumayyuu. Kanuma irratti jechuudha. As keessi koo cabaa kun muluun daakama waan ta'eef. Garuu gaaf sanaa qabee gonkuma asirratti hin deebine. Gonkuma asirratti hin deebine. Harka keessa walitti buusaa dabalaate gooftaadhaaf hin ta'a kanarra. Gooftaan qabdu turte dura yeroo kun sirratti ta'e. Ani amantaa miti duruma. Gooftaan qabdu ishee. Qaamooyee. Erga kun sirratti ta'e gooftaa fudhatte. Eeggasumaan fayyi kana antu malee fudhattu naan jedhe obbo. Yeroo konfereensii baabbicha irratti qophaa'e sanaa baatamtee dhufte moo kanumaan deemteeti? Lakki kanan na baatanii kana bukkee goranii namni lama na baateet baatanii na geessan. Baatanii si geessan jechuudha. Yeroo sana taateen sirratti ta'e maal fa'aa ture mee yeroo si kadhatame? Yeroo naa kadhatan sana battalumatti asirran taa'aa ture raajiin na ilaali jedhanii ani isaanin ilaali. Ilaaluun dadhabe. Ilaaluu dadhabde. Ilaaluu hin dandeenye. Ishee. Baay'ee naniyyee garuu ani achumaa sanaa booddee ka'e odiin ka'e sanaa booddee ani dhugumadhaan seene. Yeroo sana. Ani dhuguma nan deemin seene qabatamu waan nan dubbadhu na wala dubbiin harkaa bade bakka gonkumayyuu jechuudha. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Haleluuyaa. Waan fayyitu sitti fakkaanne raawwattee yeroo gara mana amantaa kanaa dhuftee
yeroo sana waan fayyidu sitti hin fakkaanne jalqaba. Ani gaafa isaanii si geessina jedhaniyyuu ganama na kaleessumtii isaanii waan akkasiitu konfiraansii jira otoo geessinee jedhanii natti dubbatan. Ishee. Mee haa ta'u waan ta'uun beekani mee nageessaa maali konfiraansii tan fayyaanoo nama akka kanaati jedhee tan shillaa keessi koo waan ta'uun beekani nageessaa shin jedheeni. Achitti fayyuu hin danda'utti. Nan shakkii qaama kana muluu obsitaala hociise birrii guddaa bahe obsitaala manni yaalaa na yaale kana hunda caccabe. Lafeen kee caccabee waan jiruuf shakkite jechuudha. Amma kana maal godhaa danda'amaa jedhee tan yaada. Ishee. Kana bakka achuun battaluma daayirektii bakka qabatamaa ifaan ifatti biyya keessatti biyyi bakka anamiti biyyatu maraati bakka dhugaadha kun. Fayyee daayirektii fayyeen deemee malee kuni baatanii. Mee wilchericha irra taa'ee nutti agarsiisi bifa kamiin socho'aa turte. Iddoo kana miila waan irra jetan jirti ishee makiinaa gashuu dinaa irraa baafne. Miilli isaa cabaa waan tureef mana yaalaati kanatu ajajamee fi wilcherii kana mana yaalaa isaarraa si ajajani. Wilcheriin kun mana yaalaa as keessaa yoo dhabameetu barbaadanii na argani. Ishee. Fincaaniif bobbaafis asuma jalaa waan fayyadamuuf kan akka kanaan argamu waan ta'eef barbaadanii sun keessaa na argani. Kaatee mana bobbaa sagaraa dhaquu waan hin dandeenyeef. Ishee. Manni dirijiitiin kana na ergisee kanaan kanumatti fayyadamu. Kanayyuu immoo iddoo lafti sorooroo malee hin deemu. Namatti bukkeeshii qabee na oofa. Gadi hin bahu mana keessa manuma keessatti itti fayyadamaa jechuudha. Abdii kuteera baay'ee kanaa booddee ani kisaaraadha. Bakka akkasitti yaadeera dhugaa waaqaati. Garuu waaqayyo dhufee guyyaa tokkotti kisaaraa keessaa na baase battala na deebisee. Ashoo galateeffadhaa iyyaa foorichaa mee asiif achi deemeti wantoota sii ta'e kana hundumaa miila kee deemeti agarsiise. Namni isin amma argaa jirtan kun wiilcharii kanarra akka turedha. Gooftaan isa fayyise. Haleluuyaa. Waaqni warra pheenxee maal godhame maal himta ergaa akkamii qabda? Ani dhugaadha pheenxee nan ta'a jedhee yaadeera. Torbee lama keessatti abjuun bakka akkaan natti bu'e. Yeroo sana itoo kun sirratti hin ta'ini? Otoo irratti hin ta'in. Ishee. Abjuuchaas namatti himachuu hin dandeenye mucaa na bira ciisus dhuguma nurratti bu'eeran se'e abjuudha daagaruu. Ani garuu akkasitti. Abjuudhaan bakka akkaan sitti bu'e? Itoo ciisaa jirtu? Itoo ciisaa jiru. Ishee. Ani dhuguma natti bu'e se'een mucicha ciqileedhaan akkas duuneerra dhumneerra in ilaala. Garuu daa dhuguma bakka akkaa mitedha. Abjuudha. Abjuudha. Sanaa booddee yaa waaqayyo maan keessa kootti namattis nan dubbachiisu wanti ta'e abjuchi. Namattis hin himan afaan koo na qabeera akkasan ta'ees hin jenne pheenxee immoo nan ta'a saba gurri koo xiqqoo wayii na dhukkubuuf nan ta'a jedhee yaadeera. In turre balaan kun irra gahe. Sababa kanaan gara amantiitti nan dhufe. Pheenxee isaa ta'uu waan biraa ta'uu namoonni amantii qabdan jechuudha. Namoonni akkuma amantii keessanitti akkuma isaan dura dubbatan yeroo asirratti. Amantii taanaan jabaachuu dhugaadha. Ani pheenxee yoo ta'u baadhe ortodoksiin ture. Nan geessu wanti ta'e nan dhaqan jedhe achi dhaqu. Bakka jiranitti jabaachuu. Ani otoon akkasii bakka sanatti jabaadheera ta'e yookaan dura dafee pheenxee ta'eera ta'e. Akkanan ta'u dhugaadha. Akkanan ta'u bakka nan amana. Kanaaf amantii keenyatti jabaachuu akkuma isaan jedhan. Amantii ta'uun bichaatoo hin taane amantii keenyatti jabaachuudha. Iyesuus kanarraa si kaaseera. Iyesuus Kiristoos kunoo qabatamatti guyyaa tokkoon daqiiqaatti yaalli ogeessi cimaan na dadhabe faranjootan na yaali homaa natti kabeebta malee homaa naan goone. Yeroo sii kadhatamee mana yaalaa sana dhaqxu maal siin jedhan? Mana yaalaa naan dhaqu. Cheekiidhaaf. Mana yaalaa cheekii naan dhaqu fayyeera naan jedhan. Lafeen kee deebi'ee fayyeera siin jedhan. Fayyaadha kompiitara keessatti na fuuldura qabanii na agarsiisanii. Galateeffadhaa dabalaati waaqayyoodhaan. Haleluuyaa. Waaqayyoonni cabaa fayyisu cabaa rakkina keessan irraa bilisa isin baasu. Wanti cufame isiniif habanamu. Lafeen namni fayyisuu hin danda'u. Lafee jechuun adda adda bahira taanaan namni deebisuu hin danda'u. Kan nama kanaa garuu miilla isaa lamaantu gargar bahe. Namoonni dookteroonnis keessa jiraachuu dandeessu. Miilli isaa lamaan gargar bahe. Lafeen gargar erga cabee bahe fayyuu hin danda'u. Iyesuusiin ala. Iyesuus garuu miilla isaa gargar cabee bahe kana fuudhee fayyaa godhe. Namni kun yeroo sana konferensii yeroo baabbicha deemne Waldaraajii Abdii Fayyidhaa gaafan kadhachuu jalqabu waaqayyo dhaqee itti bu'inaan jedhe. Waaqayyo dhimma keessa isiniif habu.
Ameen. Ameen ameen. Ameen. Yeroon kee ga'eera taanaan daqiiqaa gidduutti bilisa baata. Ameen. Innaa itti bu'ee ka'i jedhi jennaan ka'i jedheeni ka'ee deeme. Waaqayyo sa'aatii sanaa kaasee nama kana bilisa baase. Lafi adda adda citee ba'e inni walitti deebise. Jireenya keessan honee bade. Har'aa kaasee bakka jiru walitti isiniif sassaaba. Ameen. Iyya foorichaa kaa waaqa galateeffadha. Haleluuyaa. Hola baseeda baasjeena. Ergasii manni yaalaa gaafa si ilaalchisan lafeen kee akka fayyisitti mani. Fayyeera naan jedhani. Ishee. Fayyeera amma baasuu dandeenya siifaa ba'u jedhani. Sibiila kanaanis egaa yeroo gabaabaatti akkamitti ba'a nan sodaadhe qo'i xiqqoo turuu wayyaa warri na gargaaranis obboloonni koos sa'aatiin argannee hojiirra jiru waan ta'eef xiqqoo nu dhiba waan jedhaniif nuufaa turuu jennee. Yeroo sanaa ba'u meeshaan si keessaa fayyeera siin jedhee turan. Baruma 2013 haa ba'u jedhani deemeen of ilaalchise. Ji'a lama ga'eetan deemee of ilaalchise. Innaan deemee of ilaalchisu fayyaadha. Haa ba'uu jedhani. Haa ba'u naa jedhan nan sodaadhe. Tokko namni na gargaaru dirqama barbaachisaa isaan hojiirra jiru. Tokko immoo ammanatti jedheetan baay'ee sodaadhe. Isaan haa ba'u jedhanii nuti kanaan ofii keenyaa dhiisnee gallee bara 2014 isa baranaa kana deebinee ji'a guraandhalaa waggaa isaanii fayyee sanatti deebi'anii ji'a guraandhalaa suma darbe kanaa jechuudha. Siifaa ba'u jedhanii anis akka naa ba'u gaafadhe. Naa baasanii miidha isa kana lachaniif 60,000 qabsiisnee torbee 2 ciisee naa wayyaa'ee tan ba'ee mudhii kana keessas gashaniiru isa immoo torbee 2 booda turree deebinee isas immoo akkasuma torbee 2 ciisee shiboon as keessa iddoo 4 miila kana keessa iddoo 2 jechuudha. Shiboon kana keessa jiru iddoo 6 kana hundayyuu baqaskaniit opereeshinii godhanii na keessaa yaasanii ji'a tokko booddee dhugaa qabatamu waan akkasitti ol jedhee deeme hundi isaa madaanis dafeen na fayyi. Guyyaan isaas 12 ture akka carraa iddoo hojiiti waan ta'e hojjechaa jiranidha. Anillee iddoo hojii isaa sana hin beeku. Asii gaditti kufeedhanii akkanii warra wajjin hojjechaa ture irraa dhagayetti sibiilli sun kuntaala 13 ulfaataa jedhani. Kuntaala. Gara kuntaalaatti gaafa jijjiiramu kuntaala 13 ulfaata. Kana irratti kufee jechuudha. Inni immoo kanaa gadii isaa irratti kufee kanaa olii isaan arganne akka tasaa waaqayyo saba haseesasii. Innaa achi qaxxituma fidanii intini gashanii jalqaba kan qaqqabeanadha. Ani kanan jiraadhu magaalaa Buraayyuuti. Anatti bilbilamee ani daddafeennaan qaqqabu maa tokkichi isaan jiru. Qaamni isaan caccabe iddoo caccabeetti akka buusaa kanaati walirraa bubbu'eera. Miilli isaan asitti cabe kun immoo cabee ka'eetu lafeen asirraan ulee ba'eera. Uree bakkeetti ba'e. Asittis kan caccabe akkanuma godhata hundisaa jechuudha qaamni isaa muluuni. Yeroo sana nuti hin dandeenyu dabarsaa nuun jedhanii barreessanii garuu dabarsuudhaaf iyyuu immoo bakka itti dabarsinuudhaaf yeroo sana qaayii wajjin nyaachaa kan turre tokko aanadha dhugumadha. Innaa hospitaala baay'ee barbaanne hospitaalli hunduu nuu fudhachuu dide. Qormaata malee akka ta'eyyuu nuun galle yeroo sanatti torban 2 otoo hospitaala barbaannu torban 2 achi taa'e yaala malee jechuudha. Achi booda akka tasaa argannee Yordaanos nuu fudhate Yordaanositti finnee hojii jammaranii fi achi shiboo dhagaa dhagni isaa hunduu shiboodhumaan wal qabsiisanii. Opereeshiniidhaaf gara guyyaa 4-5 akka habiitti deddeebi'uun oollee guyyaa tokko hunda'uun abdii kutannee rabbuleessa hangafaa nu bukkee jira natu wajjin jira. Sa'aatii 2 opereeshinii seenee galgala keessaa sa'aatii 2 walakkaa hanga 3 gidduutti ba'e. Guyyaa guutuu kutaa opereeshinii oolee jechuudha. Innaa kan yaalaa ture immoo akkuma inni jedhe kooriyootadha. Warri beektan jiraachuu dandeessu Yordaanos hospitaalii kooriyootadha baay'inaan. Innaa amma danda'a yaalaniitu sibiila hunduma isaa kana keessa kuniisaa caccabeera lafeensaa gaafa caba jedhamu akkasitti cabu miti diqiqqeedha. Kuniisaa keessatti diqiqqeedha keessatti. Innaa antiniidhaan nu argisiisanii inni cabni seeraa caccabeeyyuu isa kanadha asitti cabeedha.
እና አቺ ያለኒ ጂኦታ ሙራሳ ቦዴ በቃ አቦ ጀዳኒ ባብኔ እና ባብኑ ጋ ኑቲ ያው አቦድ ማባብኔ ማሌ ኑቲ ቶሌ ሚቲ እቹን ነማ አፍርቶ ካን ነማ ሰዲ የሆነ መደምኔ ነማ ሰዲ ታኔ ተሰረከኝ ዶጪስ ኑ ካፍኔ ነማ ሰዲ ተሰረካ አስረ ብቻ ዶገናፉ ነን ሙጫ ገና ሰረካውዳ ሰበምኒ ሳ ወልቲ ጅጅሩ በቃ ሶዳቺ ሰነማ ቀቡዶ ማፉ እና ዊልቸሪ ከነ ዩሞ ነርገሙ ዊልቸሩ መታራ ሂምቢነ ሴኔ በርባኔ ከኒሳን ነው ጀጀን ዋና ከሰከሲ ተው ቀባ ጀደኒቱ ነምኒ ወይ ከምቢቴያቹ መጅሩ ጅራ እንትሪቸን ወርጊሲሰኒ ፎቶኑ ላተኒ ሞቶራን ቀባ ሞቶር አለፍተን በርባዲን እንጅሩ የቹ ለፍንፍኔ ኬስ ከናራ አርገቹዳፍ ኩን ያስራቲ በየቱ አስጀለም ዋና ከፖፖ ይጅራ እንፍንዴ ንፍኔ አስረት ፈየደማና ፍንጫንስ ሰገራስ በርባዱ ከነራ ባፍናፊ እንሱነ ለአዲደ ቀባስ ኬሳ እሺ ለገሽና ይሰረት ፈየደማ ሰኬሳ ባፍኔ ገነና አይቹ ከናና ለሙጫን ስርመ ማነ ፍንጫኒ ነኩ ማልንጀዱ ጉያ ጋፍቶኮ አነሰንጅራ ዳጋን ገረብያ ተርጌራ ነው እንጅራዳ ብልብላኒ ማንና ባሊን ፈየ ኦቦላንሳ ወንዱነት ብልብላኒ ባሊን ፈየ አከብት አከተከተ ኮንፈረንሲን ታዬ አከሲቲኒ ሀሩ ገነመ ኮንፈረንሲን ጌሲኔ ዊልቸሪን ጌሲኔ እናገሉ ዊልቸሪ ባኔ ገሌ እኒ ሚለሳቲ ገሌ ጀዳኒ አሹ ሃሌሉያ ዋው ገለቴ ፈዳ ዋቀየው ልፋቱ አሜን